leenco gara studio kenyat baga naga nuftens nyere jar kaba ayi baga naga no kiten tolega welu materensa simbasu jedu awasa bratinga kap state kan tijertu ti bada barsine kesa gara torbe to kote gutu afde majra di hojin kumbe eti furatama heddu sargate ti kan nijru gara sat indem nati mutannon jiri hoji kan artijual qabate jiru mal fakkata ture kan jedu ratin sika drama to heddo jeteta drama to kesetu kan radio o bin da kesetu da balate fana kan nem broadcast kan jucha jetu nijra mutannon hoji kan andro darbe mal mal fa jetere lenjon ye galato misini jecha mutaddon giya bandi kesel jucha anture bandi kan kesetu torbetti ro tok dilbat dilbat guya kan oji bokna janin qamnef dilbata dilbata demi oji chanture kanarran mo kanafe dramo ta garagara obni dan kan darba ture dramo ta kanakasafu tamnama wanje demu drafto arar sawlin le oji chature akasum amma simmo julli woli wolit dufne drama ta bagababa namota bashannan sizu namota fi irga gudda da barsa jenneyan darga gota woli wolit gurmofne Our way entertainment kan jedu ni YouTube amata kenya bani YouTube rat yeye YouTube amata kenya bani ojicha jira mutannon kiya ga kan makesan yeye amammo walu majalan serba kara kan mata kiya ojichu tifi jirachuda ato akomanyal qabana jette bandi wajinin walta jirati sirbo to ho jette qabda kesatu amma sirboni duri sirboni kanina ka kan dawte mokonin episodunya kanin bro edum sani nijru sirbota ritmi sani rukutan sani yedelon ya insi yedelo sani ulfata da jenne yanu ga umri de ras jirata ni ruwanta te sirboni kunin amma yu ka rat da gefatam wanta evi sirbota kasi kan walta jirati ho jichati kaniti turte sirbota enyu fa jette tame wa murasa nu kasi aye sirbota duri kana kesa mamar sheka dawute mukonnen ebisa adunya abito kabade san kana ujicha jira walu magalatti ani sirbota si ana wasonta ni sirbota duri ratti yefade kana no joddu tiyefannon kiyelle isan wante sirbota indul sirbota umuri anjira tan wante waye njalada ana bisan modelaki yejede wana yadu san ratti yefade san ujicha jira ega tu kasun ke nafneti sirbota duri ratti tiyefade no jeda yeteta sirbota duri enutili ega anisa tis allota amma ke sitira kali ramadam do wanta tefi atimod imakana ratti soji chajerta isaduri simo rajire sana kajalatuna kasti jirta wanta tef isaduri samakana yemol barqabdu sirbota duri sana fa makana mira kamistira ga magara garuma kamimo kabatel ayye galato mi ga figarida mal sitte fakkate sirbota duri fi sirbota amma walbira yeron qabeilal kanamma akuma jirutti tae sirbonni duri garagarumman amma teknolojiin guddacha waan fef sirbota amma sirbota duri walbira qabe yeron lalu sirbonni duri anaf baaye akas jede sitti mun dandau hala walalo sayo ilalte hala yedalo sayo ilalte sirbota duri fi sirbota amma walbira qabe lalun tikko walbira qabun ulfata da nutulfachu danda malif jette saati sanatti yero sanatti sirbi akkana fakkatu muzika akkana baridu ujjita munsa anaf wana jaibati bekte sirbota jajjaba da sirboni duri waluma galatti ayye akasi kanafi kan duri ya kacalu dana kana kasayertu duga dubachu fisigas sarka sirbota yemu kasnu sina bandi yokini simo gare wan kanin aka frankaldo heddu kasuna deisa isan kesati mo listoni ga ama umri gutu welun sani ceo heddun sani kanin aka doktor artist ali pera balati namon heddu na cikesa jero wanta te fi yeron sun yero muzika industry muzika oromoti guddate fitetu kejechu dandenya amma sojita majra sinis fakkenya ta ati kan sinjertani me sirbota jalatu kesati sirbota amma mati remixi kanu jette jira wanta te isa kesati sirbota ko kan jalatu kesa me sagale da wan murasa nukas ayi sirbota duri ani waluma galatti waran duran maqasi dai to kola majede sun danda hundu masane nan jalada sirbota duri kesa ka dawute mu kon kanani walta jiratu jedde toko sibje eh natol mal jeden sifide gafabia batu warake sanjala namni malunjeda wadanga facabu
ada raja lala ana sijibe mo sumatuna ajibe enyu walko mata ana kobadiste biambekne dakte malif kobata ta serbajetu kanjala fera serbasena kabintira bigte akan nagaturetes serbasena kabisa wandate serbakana bayen jala bayen dinqisifat senasas dagese tawandate serbicha morakati irajiresan jala tusigo irajitu ya bayen senansa garu maltur akan odifanno qabutti serbakana serba ebsa dunya nama baye jalannuf nama baye kabayin isafa akka serba midakanam beku daute fanere ayro turanit isafa akka serba mi wanam beku kesakiya baye dagefachu ndendo yro baye kanaf baye jala serba kan ato ega dramota gara gara si akoje chatorte na kaste dramota kanin kanan drutran hedu ratir mateti kan jotote gama kami hirmate tatumadan na garu gosa kam tatuma ketin kamitin hirmate ni drama sane kisi kodike kam tur ani barakum la ma fi turba barno tatumurakum mati brasu dufe drama kisan gale drama kan radio rosana anga kan dergege santane daima silandure tatu daima ta itanan jichature safuratiste namas drama watif mati kan jol toko OBN wagga toko olif darbe sarattis daima jolli daima tani takano jicca turre arammo galata rabbi ma tuno asige nikirro tadi gege sanne grafi drama suni umri ijoluma kinis mira joluma kanaf ke saka baje chola kanafiga wonta umri andange famo konimo wonta darba de mud amma akka umri da mat sagale ke gedar te wojte male garu rado da wonta tef amma kanati badas rakon kabu sirbati amma hojte ga furata ma hiddo argam siti kan nijru namotni heddon TikTok irati social media kanen bro heddo rati etin hojicha tikan sanjrani me matresha ratika akasnuti mogasi mata durishe simba suda malrati made madrenko simba su kanjuru anis walalo fi yedelo yergenarge baaye kananjale dina malrati akamadde garu baresichi namabra akambares barisa walalo anamati ergen serbicha walalo saslali yedelo sas dege fadde baaye wannati solefin simba su jede ojjede ga hika mata kiya kani kadetti kadde hika mata saati ni sakiyetti kenaf erge ummanni jalate kunis ummanni dagge faccha jiru kunis hika mata sa akwar badetti abju fi malabati kata jedami ni kana fokasitti ni kadani ato yegitre kabaresi lolosa namchuma nama ujite angaratti baye mulanni arti oromo duwana mature namni kun durira kase akka choreographer attan be ka shubisalle ture girma ta shoma namajaba namani do gudda qabu fi yedolon kun mo kan ujite ke ol nagasa jollo ta ciccemto jollo ta jajjabdu ta asumani galata guddan sini qabachu nim barbada julle kana ayye wanti ti koshe na ajaibe atuna kaza turte wanta tefi ke oliniste kan hiriake wala do barrese qaman wolin bektani toru man internet kan ratti wolif barresa katurtan qaman yusritti wala gitane kan imbekni kan tente garu hoja kasbu aqab hoji gudda diba umudando kinisna ba dubrat fulata ma argachu dando mo hoji taniti kan sinjirtani kanaf akamti to udande wanta citti qoshe wanta barata mirati ala wanta tefi ayye dugada wanaddati ana yuna ajaiba yero tokkotokkeru yadu julle kana woli wolimbeknu anga ratti bahina mali wolbegna social media dum afulu ma facebooki wolbegna sirbutan ano jeddu darbe ni wordofu akka cerrate sirba abito kabade remix gode entura ya bayitu kan jeddu tokko otuma waldu bisa jirru uji bareda jette jabadu wan jeddu wayi kara facebooka wallotuma dubisno ayena jiraadu girma kanarran kana femmo walalu bareddu shi akana wajjettu abdin qaban jere na kuma qosatti wajjechu fedakabda erga kastay sirobake kana
ana jennees qaz mazammir jennete nye la la jirra sagale ke kanaratti si hojjenna fedha qabatte nan jede baaye fedhan qaban jede nan akuma qosattan jede wande ay baaye number badan jede ni barbaada e torbe tokko ke sattine igiyede akuma jede torbe tokko tonguutin wala lof yede lof jetani na ergen telegram ratti ergena erge boda lencho jullunni baaye wala lof yede lo nan hojjedu baaye qabatani ta ajuru atille akka qabatte inteenye kero mata tibasi nan jede ayya shiriya deenin jede ninin inturrenes qada samil kese hojjedde umata tibase angarratti wali nargine bilbilu muhammad baaye na wali baro garba chudafi nama wala lo yedelo barresi ke ol nagasaati ndebinaati abban wala lo kun eggati sirba kana gallakifte bodagaru jalqabaga ademsati ujina satatanatu nu kaasti tawanta te finjira ture egga sirbiche be bodde yar kamisigen mal sinje de duga dubbachuf baaye gammade yero view ni le debalu ammo view ndebalade mulencho baga gammade nan jere bilbilet baaye ti gammade jolle akkanada kanan barbaadu jolle akka keeti ti kanan barbaadu si qofa osontane ironi ki yajru bandi bari tem sanatti wal tajji kanatti no jechawul turre jolle wayjru jollo ta kanalle walitti qabiti jolle akka keeti kana basum fedha wante walitti qabiti walalo yedelo ofiki mallaka tokko male mufi tokko male ojjedde finkenna namne akka ke bowojrate namne oji ki ummata fulratti ummatatti argisi sojrate julle na feriti julle fedi qabannatti miti namba sana majududa nama baaye positiva nama cimada kabaju guddan qabaf nama baaye baaye nama diba ega walalo akkomati na kasajud tuyo namosni walalo yedolo yojutan wonni sun ademse kesa guddacho ka qabudan amanan namu yedolo barisu ojetus yo walalo barisu akata ojeten wa argacho ka qabutti nama nagaru sarka ti argacho qabu yokinis immo ademse ni targacho qabus jiraachu malayechu da dresu miyechu qaba of inni tole se ojete yechura walalo kan of masasi erki eye agama wante nenan jeden juru anatu yudi pate bilbilabilbila fi walargina ara yabshir yaddaini rakon injuru ati ojette baum barba damale dimma biraka yanne namanan jedena jejebe sudanamni kun wa baye na mariba walargo garu qabdu turtani ti koshere yada keol nagasa yedrosa hojete keol nagasa ni muzika matasa edusa hojete ti kanijiru kesatu sirba tokko kanini duran hojete ye sagalensa artistiki ni kabajama acalu ndesa jol fakata wantatef akasti be kama yutre sirbisoni ya tu be kata wantakana akamtre adim siti yedro ni hojeta aga keol fanale walinargine keeru jinis wal nagar walinargine erguma walalon tumurame jalqaba yedelona ergani yedelo kana muca akkanakkane jedamu tojjecha jira animma walalo ratibari senkenafi injejjabe sena jurle akkanajjaba tu argine injejjabe sena nis wannan jedef keol keol muca jedamu tokko jira enyunni jennani yoo yaadatte maafwal sakal sarba jedu amonni baaye na caalu da jedani wa mucasani innan baaye na titula ani waangari barbaada waangari ojjechum fi dawante waangari kana fergitan abdin qaban jedeni na ka lachun sani fanayi walenargine erguma walalo waantu ndi tumurame ke ulla gasak mucada musi ojjetena jede male keoli akasi hojjetu yumbe ko kuban qabde churate kuban qabwe garu natime dore keol mucada mutojjeta mucasar bakana kana nanjele wansi ajaibu isammo erga muzika ankoni bai message ratti siwalinin jira mas jawadu malmal jede na bare se enyu jede rongalu keol naga saede jira aye galato jede bilbil asarra fradde oli level bilbil lechu erga muzika ambay tumurame isajini inuma gadi kan oli bilbil jel qabdani erga muzika ambay bot erga muzika ambay view ni bala ma dibasa digale oli bilbil wow baye duga dubacho dafi wana kase again be konta tefti koshe addada man chi mirisa arim saka na gesti garoti akka welisa to kotega welun kes fratama arga dira wanta tefi yedelof walalo namotni sifo jetani namota simbekneda ati simbektoni inuma yedde welun be ebodde dakani nitokomo akasinjede malubat
Ani malak kanu badde bekta waan tokkoni wal jajjabeessuu fi barnoota illee namaa ta'a jedhee yaada. Ijoolleen keenya baay'ee rakkatanii waan baay'ee jira isuma beeknu waan ta'e namoonni kana argan immoo akka waan kanarraa barnoota fudhatanii ijoollota ba'uu dandeessu. Ijoollee meeqatu ijoollee sagalee ajaa'ibaa qaban ijoollee hojjechuu danda'an meeqatu jira. Nama walaloo sirreessuuf illee dhabanii nama yeedaloo sirreessuuf illee dhabanii nu garuu osoo wal hin beekin osoo wal hin argin ijoolleen kun namoota biraaf illee barnoota ta'uu danda'a jedhee waan yaaduufidha. Egaa akkas jedheen fudhadhaan. Dhugaadha. Fakkeenya guddaa ta'uu danda'u keessatti yeroo ammaa kana adeemsatti namoonni aartii qofatu hin taane jiruuf jireenya isaanii keessatti yoo adeemsa isaanitti walitti bu'uu qaban gatii wal beekaniif yookiin gatii wal fayyadaniif itoo hin taane gaarummaa walii ooluu yookiin wal jajjabeessuudhaaf wal cimsuudhaaf walitti bu'uudhaaf ati yoo fayyadamaa taate alkallattiidhaan namni kabiraanis ni si deeggaris fayyadamaadha wanta ta'eefi muuxannoon kun jajjabaachuu akka qabu jarreen walaloo fi yaadaloo hojjetanis carraa kanaan fayyaa taasisan jechuu barbaadantis. Haala uffannaa kee kana uffannaa ammatii istuudiyootti akka nu uffattee dhufte uffannaa ama kiliipericha irra ittiin hojjettedha. Uffata kana eenyutu hojjetee dizaayinii isaa? Ayyee galatoomeetiin akaasuu keetiitti anis dhumarran kaasallee jedhee yaadaa jira. Maaliif akka xiqqoo ishee addadha wanta ta'eef? Uffannaa kana kan na hojjete hiriyaa kiyyaa obboleessuma kiyyaa maatii tokko keessatti guddanne kiyyaa sabbaan barsiisaadha kansaa sabbaan barsiisaadha obbolaadha abbaa kiyyatu abbaa isaatiif waayila. Akka carraa ta'e mucaan kun amma gara asallaa jiraata amboollee ni qaba. Mootii jedhama mootii guddataa jedhama mana huccuu aadaa mootii jedhama uffata kana diizaayin kan godhe mucaa haamilee qabu mucaa cimaa innillee maallaqa takka malee kan shubbistootaa dabalate kana dabalate hunduma ispoonsaranaa ta'e kabaja guddaa fi galata guddaan sii qaban jedha mootiidhaan. Baay'ee carraa qabeessa turte jechuudha. Kilippii kee jalqabaadha. Kilippii kee jalqabaa irratti akka kanaan namootni si gargaaranii kilippii fudhatama guddaa argate gaarummaadhaan hundumtu irratti hirmaatee wanta ta'eef akkas jaallatamaas ta'e mee egaa namootni hedduun kanneen qophii kan daawwachaa jiran sirbicha dhaga'uudhaaf dhagaa jiru yuutuubii irras jira wanta ta'eef garuu istuudiyoodhaati kallattii mansi biraatti dhaga'uudhaaf akkasaan jarjaran abdiin qaba. Mee waan muraasa. Ayyee kanuma jalqaba TikTok irratti gadhiisnee beekamte sanaan jedhaafi. Yoomittuummoo jalala quufnee jibba feetee mucucaattee makte karaarraa dugda laattee orma natti taate hangam beekuu anis hin miine atis beektaa maaltu taanaan gama na teessee gama laalta nama hin beekne taata. Na dhiidha dur jaalalli keenya karamiinuu fiddee hammeenya mafona goote mana keenya osoo qalbiin ala si ilaaltu na jaaladhuun jaalalan taatu ta'us umrii buluun qabaatu kan jettu kan. Baay'ee akkuma jirtudha sagaleen kee. Egaa yaadaloon sirba kanarra jiru yaadaloo garaagaraa afur. Afurii hanga shanii gidduu ta'uudha. Yaadaloo garaagaraati. Sirba tokko keessa egaa sirboota durii wantoonni adda godhan keessaati. Yaadaloowwan sirba tokko keessa sirba daqiiqaa shanii tokko keessa yaadaloowwan garaagaraa 4-5 qabaachuu isaati. Isa tokko ta'uu dhaggeeffachaa jirtu kan biraan dhufa. Miira kee qabatee deema jechuudha. Isa kana akkamitti argatteeti yaadaloo garaagaraa qabaachuun isaa? Waan si ajaa'ibu ijoolleen kun dura sii kaaseen jira. Sirboota durii kanarratti waan xiyyeeffadhuuf sirboota durii dhaggeeffatu. Warra si anaa kanammoo rabbi lubbuu isaa hamaaru jecha artistii baay'ee kabajuuf moodela kiyyanaaf ta'e asiin nagahe artistii Haacaaluu Hundeessaa sirboota akkanaa dhaggeeffatu isaanillee yeedaloo garaagaraa qaba. Sirboonni durii yeedaloo baay'ee qaba. Kanaaf nama hawwatu kanaaf hin duune angaarraatti kanaaf angaarraatti nutillee dhaggeeffannarra deddeebine. Sirboota kana jaan hojjedhuuf waltajjii irratti sirboota duriin hojjechaa ture. Riimiksi kanan godhellee sirba abbitoo kabbadee namoota xiqqoo namoota qubaan lakkaa'aman sirba sana kan beeku. Kanuma keetii naan jedhu. Sirba kanatti riimiksi hoote. Dhumarratti galataan beeku malee sirbi kun eessaa kan jedhu. Na kanaaf ijoolleen kunis isarratti hundaa'aniitu yeedaloo kana akkanaa hojjetanii ni mirkaneeffadhe beekte sagalee keerratti hundoofneetu waan ati qabdu wayii.
waan xiqqoo waan nutti mul'ateef waan ati qabduurratti ilaallee siif hojjenna waan jedhaniif akkuma nani jaaladhutti naaf hojjetan galata rabbii. Kanaaf egaa akkas ta'uunsaa garuu akkuma jettee namoonni ciccimoo jedhaman isarratti kan isaan xiyyeeffatan wanta ta'eefi yedaloon sirba tokko keessatti baay'achuunsaa faayidaa akkamii qaba jettee hawaasa dhaggeeffatu biratti? Sirriidha. Faayidaa guddaa qaba. Maaliif akka ta'e beektaa? Yedaloon baay'achuunsaa yedaloo tokko yoo ta'e isuma waan irra deddeebite dhaggeeffatu sitti fakkaata. Gaafa yedaloon 3-4 ta'uu garuu waan haaraa gaafa dhufaa deemu miira ho'ii sitti uuma. Yedaloo baay'achuunsaa uummata biratti jaalala wayii horata. Maaliifi deddeebiteen dhaggeeffattu waan ta'eef. Yeroo inni kun xumurame ka biraa dhufa. Yeroo yedaloon tokko xumurame ka biraa yedaloo biraa dhufa waan ta'eef. Isa kanaaf yedaloon baay'achuunsaa muuziqaa sana miidhagsa malee muuziqaa sana gadi hin buusu. Gaafa yedaloon tokkuma ta'u garuu waan nama nuffii wayii waan akkanaa qabaachuu danda'a. Anillee isa kanaa kana baay'een jaalladhu. Irra deddeebii ta'a wanta ta'eefi. Amma gaa YouTube irratti eegaa gadhiifame guyyaa meeqaama? Har'aa guyyaa 6dha. Guyyaa 6dha. Nama meeqatu ilaale mammaatti? 600,000 galuufi har'a. Har'a 600,000 galuufi jechuun egaa qophiin kun qilleensarra gaafa ba'u guyyaa 2 booddee ta'a wanta ta'eefi hanga 1,800 akkas ta'uu danda'a jechuudha. Garaagarummaa guyyaa 2 gidduutti miliyoona 1 ta'uu danda'a. Guyyaa guyyaatti 100,000 deemaa jira. 100,000 deemaa jira. Yaada namis kenne kam ture? Egaa namootni hedduun ilaalanii daawwatanii tiiktookii irra hedduminaan jira. Carraa artistoonni ciccimoon kanneen biroos wanta kanatti daawwatanii uumameera jedhee gatii yaaduufi maal si jedhee yaada kamis kenne? Galata rabbii hanga ammaatti yaada gadi bu'aa hin arganne. Yaada negatiivii hin arganne. Yaada negatiivii argachuunis immoo yeroo tokko tokko si cimsa malee duuba si hin deebisu. Nama si kabaju, nama si jaalatutu yaada negatiivii tokko sitti hime kana sirreessi siin jedha. Si galee ani yaada negatiivii siin jibbu baay'een jaaladha. Abbaan kiyya gaafa na gorsu yaada negatiiva fudhu poozitiivan fudhatiin naan jedha. Maaliif seete? Galata rabbii namoonni hundi namoonnin ani dinqisiifachaa ture har'a deebi'anii dinqisiifachaa jiru. Ani hanga kana waan amma kana cimu waan amma kana bareedu waan uummata kiyya biratti amma kana fudhatama jedhee yaadee miti kanan hojjedhe. Garuu isa yaadeen olidha kan inni ta'e. Kun immoo maalidhaa carraa gara fuulduraatti akkan of qopheessu waan kanaan olii akkan hojjedhu. Na kakaase malee amma waan guddaa hojjedheera waan uummata kiyya boonsu hojjedheera jechuu koo miti. Uummanni kiyya amma sa'aatii kanatti akka amma argaa jirutti waan guddaa wayii akkan qabadhee dhufu waan abdiin irra kaayee natti fakkaata malee waan guddaa waan gaarii hojjeteera jedhee uummanni kiyyas waan abdii natti godhatee otoo hin taane kara fuulduraatti mucaan kun isteeppii wayii deemuu danda'a jedhee yaada uummanni kiyya jedhee waan an yaaduuf kara fuulduraatti gaa yoo rabbi jedhe. Gargaarsa rabbiin waanuma bareedduu waanuma kanaa olii kan uummata kiyya madaalu isuma argaa jirtu muuziqaan ammas muuziqaan afaan oromoo jabaachaa jira. Kilippiin afaan oromoo guddachaa jira. Isa ammaatii gadi osoo hin taane isa ammaatii ol akkan qabadhee dhufuuf uummanni kiyya waan abdiin irra kaa'e natti fakkaata. Tole egaa anis gara fuulduraatti carraa gaariin siif hawwa. Wantoota kana ol ta'anis hedduu isaanii akka ta'e hojjettu abdiin qaba. Egaa yeroo qabnu jinniin malee wantoota baay'ee kaasuu dandeenya. Xumura irratti garuu nama galateeffattu yoo qabaatte wanta kana keessatti adeemsa ture keessatti nama galateeffattu yoo qabaatte kan xumura agarru achi sirba kee irraa immoo waan muraasa achuma kan xumura agarru jechuudha. Galatoomii namni nani galateeffachuu barbaadu duraan dursee rabbii waa hunda milkeessee waan anan yaadne hundaa naaf godhee rabbiin galateeffachuun barbaada. Itti aansee maatii kiyya obboloota kiyya hunduma galateeffachuun barbaada. Warreen muuziqaa kana duuba dhaabbatanii akka muuziqaan kun bayee uummata kana bira ga'u warreen godhan hunduma maqaa waamee fixuu hin danda'u. Isaan kana haaluun tokko walumatti qabee isaan galateeffachuun fedha. Addatti Girmaa Tashoomaa, Kee'ol Nagaasaa akkasuma mana huccuu aadaa mootii kan jedhamu kana isaan kun addatti namoota galateeffachuu danda'udha. Tole ulfaadhu yoo danda'amate sirba keeraati. Amma wanta muraasa kaafne kan xumura goona jechuudha.
Serba kia kasu segala anje cok. Segala serbu. Eh. Aiyah tau. Ache versila mafarakan jurtu sanan sini jada. Shanjijiru ni to mesu gulicani garantana ninta unta jalalani wal maritu lani wal in hurre shanta mayaf nadan kanege shambu bulte shanta matata yuman beke anijala tanke kanjatu wow kalatu mi baye lencho wal salencho gudina sirba hara kabate asbate fata mahedu argat Tetapi kan jitu, jika kesemakin tadi yang rokas min agan fan dapat terkini fan awan dapat safe, maka dapat terkini hati bayu ulfat. Juga latar misi jala, kerana full gratis cara garansi fawa fayana tay. Aye, seni luar obyek negara tu masih ninjut caj jawab dah. Aye, kalau ulfat dah sini.